Ashamaa harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota mul'ataa tuubii kan biyya keessaa fi kan biyya alaa jirtan nageenyi koo kan jaalalaa kabajaa bakka jirtanitti isin bira naaf haa ga'u isiniin jedha akkam jirtanii nagaa keessanii ani nagaa kootii galata waaqayyoo oduu gara dhufeetti ittiin darbeen duratti warri mana kanaaf haarawaa taata saskiraayib laayik gochuu hin dagatinaadha. Har'a mul'atummaan qabattee dhufte jechuun keessan piraankii qabadhee dhufe yoo naa milkaa'etti jechuudha. Innaa piraank isallee eenyurratti jettoo jettanii na wajjin tura agaduma viidiyoo kanaatitti abbicha walumaan barraasiniin jedha hin beektan waan ta'eef jechuudha. Innaa narratti dawwaltee kaate deebiseen dawwalaafii jechuudha. Silkiin asteerii dhiimoon ishii baay'ee nageechisu mee dawwalii fi naan jette. Mana yaalaa geessi akkam gootare. Xallaa fireezaa keessa godhi xiqqoo. Ani kan jedhu asteera hajara fasii dawwalee beektaa mastuu amma mastuudha dawwalee mastuun ishii gaafadhu mee naan jette. Ajaa'iba qabdi. Halkaniin piraankii nama godhanii guyyaa piraankii nama godhan malee halkan piraankii nama godhanii. Ajaa'iba qabdaati. Muudinuu guyyaa galgala namaa dhufti gori gaa'ee amma muudiin isa sababtu jettee kaatee dhufte ati miidhama dhuftee hin galta. Eeshi. Nama sababtu wajjinaa dhuftanii piraankumaaf dhufte beeyaa ta'e. Laa piraankii moti kun amma wannoodha beektaa. Piraankii mastuu baasa seete isaa irratti hojjannaan irrattis piraankii hojjette seete. Argaa keessarratti piraankiin hojjedhu atukkee namarraa kaasta waan ta'eef. Mulkee akkana jette mulkee dhaqnite tokko pirankii irratti hojjette sodaatti okkeen irraa kaastette okkee irraa kaasa hojjedhu bakka kalaasanii irratti kan beeka waan ta'eef ifanaasaa bakka maal natti hojjechuu barbaadde. Sun nama darbee jira ka gisee san darbe piraankiin beektaa amma waan wayita si gaafadha reetinan sanumastuu gaafadhu naan jedhe beektaa ishii gaafannaan ishii immoo ishii gaafadhu naan jedhe abboo dadhabeen shamarran kanallee. Shimaan ergi. Beektaa mucaa wayii biyya irratti jechuudha suuraa wayii walii gad oofanii beektaa. Annaa dura asteer bira turee suuraan kunii meeshii gaafadhu ishiin janaa turte mucaa kana naan jette. Mucaan immoo nama biraa wajjin jira. Dubbiin amma erga asteer taate meeqoo asteerii hin baasti dhuguma yoo ta'e mistiraan jedheeni. Oo dhuguma yoo ati dhuguma janaa jante moo mucayyoon irraa yaa dhaabattu. Maal fuutare? Gaafa duraa miseenjar irraan itti dhaqee beektaa waama jana kanarratti kaasnee akkanatti barii suuraa kana mucayyoo goddanyaa xiyyaata akka jaalate mucaan kun ennaan bare asteer illee janaajjantee turte mucaa kanaan naan jette. Asteer illee janaajjante.
Asteer dhuguma dubbadhu kaassobiniiti am. Dhugaa rabbii ani namu jala jenneen tara nama biyya keessanii immoo La gara shawaati moo maal jedhamu mucaan ibboo biyya keenyaa muti. maarreef nama biyya keenya kiyya eegatee baga jala jenne nama biyya keessanii sosee indoo baga dhukkee irraa kaasa. Atodo Muhammadoo qabdu akkamitti nama biraa janaajjanta. Ani jala jenne kaawwadoon jala jenne jedhati jemma jennadha wallaan ibboon ammaani maal jala jennaniyyuu. Qalbii dhiiska asteer amma dhugumaa bar mucayyoon ofan ajjeesaa yookiin narraa haa goruu jechaa jirti. Gamadii bitatti ergatee jettee waan ittiin obsa qabdu. Ani immoo asteerii jaalallee qabdi ishiin abbaa manaa waan akkana kan hojjettu yookaan obbolummaa wajjin haasaa jirti meeqoo nan gaafadhaadhe an duras gaafachuu sodaadhayu mastuun gaafadhe mastuun immoo mee gaafadhu naan jette ishiin hin himti mistira. Waa biraatiin illee dhuftanii firaankii murtii ta'uu waan biraatiin illee dhuftanii gaarii sii ture. Siniin tasaa kaanii dhugaa dubbachuudha amma maaliif seetanii dodoon nama jere qabaadhe jere deessin rifadha nama jere sinan hin qabne kanaafuu ani kuni mastuu wajjin maal goone firaankii goone ittanii dhuftani siniin tasaa kaane dubbachuu biraatiin barbaadatan. Mucayyoo biraankii mootti ammoo qalbii dhiisi asteer qalbii dhiisi dhugaa sitti haasaa jiran fayyaan qabdu suura isaa siifan erga. Mucaan borciin qabu qal'uma akka jaarsa keetii sani. Guddaadha moo xiqqaadha? Situ janaajjane natu janaajjane yeroo xiqqaadha moo guddaadha kan naan jettu akkuma jaarsa keetii sanga. Jaarsa lama godhadhe gaajoo xintii qabade gaa. Lama qabadadhe gaajoo. Ati amma namatti maa taphatta toloo jaarsa qabdu sin jaaladha maa jettaan dhiira gandaatiin wayi jaalallee nama biraatis balleessitee keetis of jala gallakkisuu hedde mee maal gochuu akkas jettaan ati. Yoomiyyuu gaddisanii lubbuu kiyya tiruu kiyya yoomiyyuu san gaddisanii. Lees jireenya namaa keessa seentee sin jaaladhettarree mucaadhaan. Gurraacha akka maleetis mooti makalkalanyaadha. Suuraa isaa siifan erga na bira hin jiraani. Suuraa annataadha na bira jira si erga. Aynataadha maal godha si biraatu jettee dadhabdee ukkee irraa kaas kanatti as fiddee dhufte anatti. Laa kana mucayyoon irratti erga giiftii ta'e. Suuraan keetillee bira jira. Iyyamu. Facebook irraa buufatedha. Beeku waan ta'e. Dubartii dhafuun erguun kan kana dhiira erguu dhiisitii beekti. Suuraa keetii fi suuraan isaa walitti hidhamee jira. Sirriitti walitti akka baabbaramne. Kootii akka gingilchaa kaawwattee jirtu tokkoo fi masqalii maal ofirraa qabdaayyuu masqalii maaramiiti moo maal ofirraa qabda akkas garuu. Kootii gingilchaa. Akka gurraacha. Qabeena gingilchee jechuudhaan wataate godhi gara bakka kootii gingilchaa kan uffate qilleensi ittaan akka waleetuma godhi hin beeku ani gaashannaa qabaabare taa bakka miskiina. Naan akka baabbaru saree. Naan qabaabbaree. Si qabaabbare. Mucayyoo silkii jalaa hiidata akkasitti seenee fi beektaa suuraan keetii fi kan isaa jechuudha. Lakkiin hidhamu silkiin isin hidhamu kun yaaduma oduu odeessaa jirtani ani nama jedhan qabu. Suuraan kee eessaa bira dhaqee ishii silaa nama janaajjantu suuraan kee eessaa bira dhaqe. Ajaa'iba qabda. Maal mastuun naggaadee suuraa keetitti immoo?
olii gadi akka babbareen olii gadi bobbaara as ergaameen allaala ani dhirsan qabaa nuuroo kiyya na hiikina si na hiiku ani ta'e ani dubartoota bira kanaa dadhabee bilookii si godha har'aan qaxxale. Maal bulooki na goota dhugaa natti misin jedhe malee bulooki na godhum sin jedheen. Maasitti mashii waan ani qabne eessa fidatti dhirsa kiyya qaba fudhachuu barbaadde. Mucaa maa jana jaarsa kee maarratti gatanii jaarsan qaba. Mucaa maa jana jantaa mucayyoo irraa as deebistee siin jedha ati jaarsa qabda jaarsa namaa gadhiisi. Mucayyatti sun an akkamitti isheen magaala moo gurraatti dammoo adii dammoo biyya kam jirti beeksifti. Dubaay jirti as. Akka jettuuni walumatti qabannaa namichichaa kan nu danda'u taanani kanaafuu bilbila keenyaa erga dibdeetti walla barsiisan gaaf tokko beekan bira gaafatan. Ati jaarsa qabdaa bar ati jaarsa qabdallee jireenya namaa keessa seentaati. Maala dhugaan egeefti diya shaayiraa dhumne amma beela eeganaan kushiina seenuu eda reeffan hojii mastuu taasee dhufee barishi qooyi booda ishiin hin rabti amma irratti dawwali gaafa dhunaan jette kanaafan dafee sii dawwale. Guruubii walitti asiidha ka amma ishiin sannoo jetti waan taateef maxxannoo baasa dhugaa baasitu ani sirraa hin cufa silkii. Dhugaa wanti nani baasu gaafa namichicha ijaarisa argee ijaarinni na argee dhugaa baasna malee dhugaan bakka biddee baasnu Aste nawwamseen jirarraan janaa jante sanii bar abbichi. Miseenjera irraa nama jedhan jedhuu dhiisiti yoo namni natti barreessana akka tokko na godha habiibti. Guyyaa tokko sirratti dawwalee shaangulliitti jabaastu akka irratti hin argine. Isarratti moo? Bakka jetti bobaasun kiyyanarraa deemii jigaa bahu jechuu kooti. Ishee kana bakka akkattan ari'aa nama ofirraa. Ani nama akkattan ofirraa ari'aa. Jetti bobaasun kiyya jigaa bahu dhiitii ofirraa harka jiru jettee masa ibsan qabanii jechuu biyya bakka. Kanaafuu nama ittiin barbaadu nama jedhan nama tuqu. Cawaaf goota yookaan nama jala yoo daddafi walla barsiisiin akkas gabbeessa gaaf tokko foon harreettis ta'u bahee gaabbasee bittabsii. Suursi haa jedhu. Amma biyyoo akkatti ofirraa nama dhiibdu kana jana janne cawaa si ga'u tokko hin jiru bar. Abeet. Ani miskiina rabbii kooyidha miskiina rabbii. Eenyu kan miseenjara keessa burusi malee? Miseenjara torbanittuu nan jala ji'attuun galu. Eeshi namticha gandaa maal gochuu haasofsiistare silaa miseenjara keessa hin galtu? Hayyuudhaan argitee dhufte taa'amanii ani jajjanaa wantichi akkamitti furdaa xiqqaa gabaabaa qabeenya qabaa? Wayii farra qabda agarte situ janaajjane seeta kan qabeenya isaa na gaafatti. Habiibti oo wal jala jenne dhakkalaas bilbila keenya wal jala jennee afaan keenya amma mucayyoo gadhiisii siin jedhaa barati jaarsa qabda waan ta'eef abibti diya jaarsuma kee qabadhu jaarsa namaa gallakkisi. Ooy mulgeeta amma miseenjarii keessan galaqa maqaa isaanatti himi abba kiyya baga nagaannaa dhufte gaa'ee ta'inna na ta'u miseenjarii keessa ciisee na eegaara qol. Deemi ilaalime miseenjara keessa. Namni sun suurallee si ergee jira maqaa namaa dhayinaan hin jedhin kaa'ana. Gaafadhu naan jedhan malee. Barbaada jirta?
warqabee si ergaan nama jedhe jiru qabu nama. Namni naan jedhe jirudha. ani viidiyoo maal godhettee waraabdee na ergite sin Isin jalan jette naa jette gaali jinni jira moo isin jira keessa maal fidaani gal qurumbee quraanne waan ani maal godhe dammi isin jira galee jira si jemme ani kina rabbiitiin naa ta'anii amma. hundeen ajjennettaa bar Mul'ata si hositti warra coggaran na jechuudha. Nanna bara na cakacaki. Njoo kuna wantu namni takka illee hin jiru isin jira kiyya galiidha. ani Facebook reedee dhuguma footoo sana fa'aa bakka mannaa fashaa godheetu manaa fidee dhufe naaf barsiisuudha jettee nan ture. qooyi kun suuraa isaa siifan ergaa Messenjera ammoo. laa miseenjaran qabu asumarraan as ergaa qooyi Eega wal jala jenne anaaf inni eega wal jala jenne wal beenne suuraa isaa ma hojii naaf ergi taree anaaf inni wal beenne walii ergina akkasumee ergi. erga beette maana qabu caqaccasiistaree natti mikaan sirraan cuba silkii Hiyyummaaf taate ijoollee maaf taate si dhukkubaa? maal na dhukkuba na fayyaan qaba miti Mustashfaa si fudhadhu? lakka ani fayyaan qaba na dhukkubu isin warri miseenjara keessa bultanii jaarsa namaa jaalattani wayi Sirii deemi ahin sirii deemi yaani habibti inti ma tismahi oromoo kalas ያኬ በአረበኛ አሰንሺ ከፈለግሽ ደግሞ በአማርኛ እቺ ሙልጌት ዳጭታኙልኝ በቃ ጭንቀት ሙልጌት የጃምቡል ብኖና ወላጅራ ይባላ ማለት ያፍታ ነጥንድዱ አሃ እሺ ደወላ ጅራ ካይ ደወለ ጋባ ባባ ከቲ ሞ እሺ ደወል Nadawale ka habibi kiyya lubbuun kiyya laalabbaan manaa kiyya. Namni akka manaa qabu kanatti siraata qaba kun akka keessi. Amma mucayyoo lamaanan jedhaa jana jannettan jedhaani dibda siraayi. Akka jettuuni duraan absi walaa barru walii gallee kaanee namichas immoo wajjumani bakka amma chachaanna guddaa jeetti. Dura si baruun barbaada. Irtaa walitti seenuu barbaaddani? Waan abbaa shititi. Ashi bakka jedhika. Jedhika nagaan bul. Numa sii taate. Ajaa'ibaatti sii taate dhuga. Maaliin? Birhaan kee ajaa'ibaatti sii taate gaa jedhi gaafe. Dinta saakkaani gaa. Wayyo hojii keenyaatti dhugaa rabbi asteer. Ati namaan taatu barnamne. Inuu waraabee magan. Ishee sii lafa malee barakka firaan kidaa dhuftanii durmaanuu beekee qabee. Mastuu sitti meeti? Ajjin immoo suusinnaa footoo gaafuma jettu jarattiintu wal qabattee dhufte sa. Mastuu sitti meeti asteer akkam biraan keessatti dalaguu edda? Waan irratti hin dalagdanu biraan kidan argattanu. Argaa ofii mastuu sitti himtamu sitti himne dhugaa dubbadhu. Dhugaa rabbiin atti himne rabbiif. Hojii keenyaatti ishee ati namaa kan taane nan beeka turumaa bar argaa keessi. Ani biraan siif hin ta'u. Karaa jedhaa kanaan nan argattu. Andanyaa nagar dhugaa dubbadhu hin jalajjama. Kanaafuu nan argattu. Garammoo si qabannaare garuma besifattan nu dhabne gara si namatti tole hin jettu gara nama barbaaddansa hay gadi nagaggalabataa jirti suusinnaanis laaligati waan dubbistassa achirraa nufte ani nasoobe duratti illee si hin dawwallee fi amma hojii keessa baana sumaafan dawwale jedhe kaleessa nan itti meeshiitti jechuudha biraan karatti hojjedha suuraa fi naa ergi jedheen jechuudha. Suuraa mamma. Namicha nama wanti naa qaba barte sana as ergimee waan gaariidha. Amma viidiyoon nara dhaabbata uummata nagaa gaafadhuutiin achuma kalaasi. Ay. Fixattee. Waraabee fixe kalaas daqiiqa 19 ta'ee jira yoo nagaa gaafadhu uummata. Abee gooftaa. Ish. Ajaa'iba. Ashamaa.
Ashama harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni chaanaalaa Mulgeetaa YouTube akkam jirtan nagaa keessanii nagaa qootanii galata Waaqayyoo haa ta'u. Piraankii ajaa'ibaan hojjedhatte piraankii taatee lamaan like share subscribe godhaadhaa jajjabeessa isiniin jechuu jaalladha. Janjana illee hin qabnu janjana ganaa nuu fiduufi waan ta'eef iyyuu subscribe gochuudhaan like gochuudhaan jabeessadha. Turtii gaarii. Galatoomi. Galatoomi. Amin. Hojii keenya dhuftu.